Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya Amaaraa Miidiyaa Corporation Ameeko Hibir sagantaa afaan Oromoo irraa oduu har'aaf jennee qabannee dhiyaanneerra. Oduu kanneen waliin ani Fayyaraa Maammooti. Bulchiinsa sablammii Oromootti bulchiinsi magaalaa Kamisee deeggarsa humna waraana waloof taasisaa jiru cimsee akka itti fufu himame. Kunis kan himame sirna deeggarsa humna waraana waloof marsaa sadaffaaf taasifame irratti. Imaam Ibraahim dabalata qaba. Aanoonni fi bulchiinsi magaaloonni naannoo Amaaraa keessa jiran deeggarsa loojistikii fi humna namaa humna waraanaa waloo adda waraanaa jiraniif taasisaa jiran itti fufeeti kan jiru. Bulchiinsa sablammii Oromootti jiraattonni magaalaa Kamisee deeggarsa reeshinii marsaa sadaffaa taasisuuf hojii irratti kan jiran. Jiraattonni magaalichaa sangoota qalanii qopheessuudhaan adda waraanaa seenuudhaan humna waraanaa waloo jiruuf gaggeessuuf duulaan hojjechaati kan jiran. Jiraattonni magaalichaa magaalli Kamisee marsaa lammaffaaf akka hin weeraramne diina keenya bakka jirutti qolachuuf deeggarsa barbaadamu akka taasisan himaniiru. Ijoolleen jiruu hundinuu baadiyyaarras warra milishaa salaphanee hundinuu ogusaddis diyameera. Amma macarrashee wajjin itti diyamnaa jechaadha. Amma uummatichi waliigalee. Hubannoo biyya keeraa amma kana duraa wallaallummaas jira ture. Amma sanirraa sirraa'ee hundinuu takka ta'ee qabsoo godhuuf zigujjuudha. Maallaqaanis achuma deemuunis namni keenya takka ta'ee itti fufuu jira. Bizu nagar darsoobinnaan bizu tababaru haayiloochi maabiru kannasu gaara xumura haayila nabbara. Kanaan dura yeroo wayyaanee fi shaniin weerara keessa turre waan baay'ee nutti gaheera. Garuu amma humna kana balleessuuf qindoominaan kaaneerra. Loojistikiidhaan maddii dhaabbachuuf fi duuluudhaafis nuti dubartoonni kaaneerra. Kanaan duras deeggarsa loojistikii taasisneerra. Maaxuun lamaaxfaaf nama nyaamu nannasaawu. Andanyaa baloojistikum huneetaa wataadaraachiin kagoon dajeen lamahoon. Indaganaa dammo batigilin bihoon. በትግንም ቢሆን እኛ ሴቶች አብረን እንታገላለን እኛ ካሁንም በፊት ያው ብዙ በከሚሴ ከተማ የላክናቸው ሎጂስቲኮች አሉ ከንቲባን ቡልቺንሰ መጋላ ከሚሴ አዴ ከድጃሊን አከ ቡልቺንሰ መጋላት ደገርሰ ሁምነ ነማፊ ሎጂስቲኪን ታሲሳ አከ ጅረን ዱበተኒሩ ከሰቶራያ ተሰብያት ሁምነ ተውዳፍ ወጆብ ባየ ሆጀ ተማት ከንጅሩ የሮ ሰዲፊ ከን ገላጌ ሳጅሩ ንዱርሳ ገላ ደፍኔ ከን ሶርቤቶ ኮኬስ ከን ቀቀምኔ እንለበፋ አያናፍ ረኤፊ ቆቶ ወቀበና አያናፍ ከን ቀቀምኔ ምቶ ሃሎም አመላለሙ ከና ለከምቹ ሰማጋላት አስመት ጎረኔት ሆጀኔ ያ ተቆጴስ ነዲ የምነጀኔት ከን ወጀቻጅሩ ከናፍ ከን ተው ቆቶ ለመ ቀለሜት ከጅሩ ተረ ጉዴነ ኩመቶኮ ከቶ ቆጴስ ነጅ ረገንዶኒስ ዳቦ ፊዋንቶተ ገራገራ ቆጴሰኒት ከንጅሩ ከናፉ ራያ ተሰብያት ፊ አመጨልሳ ሁንዳሪ ሁምነ ተውዳፍ ኛተ ቆጴሱ ቆፍሶንተን ሁምነ ለማቲን ገርጋሩት ሚሊሻን ከኛ አድሬ ተውዳን ሚሊሻን ከኛ ገራ በከሏት ከንዴሚ ሁምነ ነገኛ ሚሊሻ ፊ ፖሊሲ ቅንዴሱ ናኖ ከኛ ኤጉ ጅረጀቹዳን አኖተ ኦላ ወሊን ቅንዶሚናን አከሆጀቻ ጅረኒ ሲመኒሩ ቃምኒ ጨልሳ ከመጋላቲስ ጉርማዬ ናኖ ሳይገቻት ከንጅሮ ኡመልንስ ናኖ ሳይገቹረ ደርጎጎንስ ድበርቶተን ወሊን ታኒ ሀልከንጉቶ ናኖ ከኛ ግቱ ኤጉዳን ሆጅ ወንባይ ሆጀ ተማት ከንጅሩ ከሰቱ ወሬ ከወጀተኒ ባሃን ረክ የካን ከንበርባደምን ቀበማት ከንጅረኒ ከናሁ ሀለከ ሀለይሮ ከናጅ ወልቀበቴ ሆጅ ወንባይ ከመጋላት ሆጀቻ ጅራ magala kenyan alas katte kesatu worri holla wajin nundangisen sawoje kesatu anzoke agam sawolin wolin karorsne hoji nagenya hojetach kenjeru nagenya qofamiti misomaratis hoji baye hojetcha rakon hangamat numulatu dabatus hoji baye wolin hojetchach kenjeru worane jalqabame hangadumutti deggersa tasisa jiran akko ittifufus mirkane saniru